في قول الله ونقول أجل تقول نقول أنا سرد بورو جاي تقول لي جاب وان أنا تجاتي kita maku jatuh kita maku yang nambah kami masih kan orang jadi saat itu mengkau berbaca nah aja me hagalu la darasi wallo le jechu na aji jame dabbate namni aji wam bra mal dara nama addan kutuma ya namni kuni ani manguddo ke isa tokko nama agarte bolle sikiya gadi kabe nama kama kiya gadi kabe lugo rabbi yotu banne chura mal roro nakana gette wani yu wallale wani ma yu wallale assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh warrata kenya kan jirtan kuno ega ganama bayti haga ma manatin galle akum argitani erwayti dagaye namatuna ere bakka Muhammad ingesani achi na eraniti kuno jailan dimsanu ajibti bari muchatu sina bilbileri huntana Ahmad ini baytami asjiranu njele Ahmad ايوه kuno asim اسي ابوه تجرس فدان ارجع محمد يفورني اسنس سني haye باسني تيم بافن بيكو haye غرو اسنقان كبين كان اسنقان dugotta mamma sibakate ani dura manguduma ke sa tokko ture gibbi argisiuna warrota kan gibbin dukana wan teef gibbin hono mulatu me telefon aktif sibadech namni godo wana manje hono la kunoti gibbin kana asna kan njelani kanaf inshallah amma le nama an itti sigire jaga dinna bilbile kala sas jala sas akasi hordofta kenya hono gibbin kanati me senet lalla bet nuseni me konoti gibbin kana me iya daga ne walille konoti amadis kana jela an kono dura manguduma ture amma mo agarte dinnan jarri abdi fi abdi fi nasraddin dinnanin anis wajid abbachu egale lakin mororo kanale intatu namakiya jede indeggarre jechu manguduma kitumman agarte lala fi ture boru wajidtani dagayatille ahmad يعني اللي نسيت وانا ارجع في يعني كا kalmara roro ni ofani injiru ايرو انا تكني في كاسنسن ارجع باسني في بافن بيكو اس كان ارجع موتو kana kunoti gibbin hono bakki senani no kanati me chitipsini kana sita dadabuma kana baran kam baraba asina kana lagani kana prodotto tegenya me dina harka namma hudani ka ما شاء الله كان كذا kana ulan كيس من حوالا فكاتا بر sibo manni mana taybadi ana kono gibbin kana roro hagana maragit telle agarre dubbatina suuta amma dubbatina dubbatina ko nama jerawan teh me gubasan Wat jalan. Sini. Fani chat garun dahin suutar kuma kan malen dahinati roro kana butu lafin nan kaunu baraba nama dina harka ma fudani damo kan nam terrorisani malika boy Garasi lali garasi lali. Mechi deh mahfad acha lagi. Tama garasi lali. Si, kot as. Asmara bet please kelas. Aman acha lagi nanti. Yo aja rata. Wah ini. Mbaulish. Mbau. Oh sini kana? Si. Mbau. Lali. Order tot. Wallah. Kaisat tu jalan batu. Abang bahasa nafak kata apa mama? Wayne.
ilaali Arguuf jira arguuf. abadan jala Ansiri maasitti aaraa bar. dhugaa fetamii Maa aarta hin qabama garri inni ba'u hin jiru. bar Wani si aarsi hin jiru. bar harakaa isaan na godhaniitu bar harakaa isaan na godhaniitu Yoo na achi siyyuu ittiin eeguu siin jedha akka namaa manguddummaa keessa obboleessa kiyya jedheetiin agartee ka loogii takkaan ala sirna laale jaarsummaa laaleef qixxetti araarsuudhaaf yaale lammaffata ammoo kuni ka waan biraati malee. asii maskoonni jedhamu Inshaallah garri inni ba'u hin jiru. Deemaa jirra. Damneetii yaa'u jirra. kota Garri inni ba'u takka hin jiru. asii hordoftoota keenya asii hin dhabne baasan nuun jedhanii namallee gaafannee turre baasan nuun jedhanii umaa bar bakka dhabdeeti laal bakka keessu dhabdeeti Garri ba'u hin jiru. bakka keessu dhabdee bara olii gadi hin fiigdi Takka garri nu jala baay'ee hin jiru kaa. Kan mana olii gadi hin fiigan malee. abadan eessattuu hin baatu eessattuu magaalaa kana keessaa yoo Tamma aarteetiin hin tuqin harkuma hin qabu malee waan harkaa qabdu kanaan agartee. gaafannu as Na dhiisi gara inni ba'u hin jiru. Ammallee naa bilbilanii beekta. Gara biraatiin naa bilbilanii qooye. Akkana telefoonaan naasoo innuu naan jedhanii beekta. Bas nama hedduutti godhe bakka san illee hin dhaqna. Deefi nuun deemu. Ati immoo hin jarjartaa suutu. Hin jarjartaa waan kanaan hin tuqin. Harkuma hin qabu malee hin tuqin. abdii mataan facaasaati Laa hin tuqin. agartaan jeelaan Hin tuqin. Anis jiraachuu hin danda'u. Jireenya hin dhoggin. kanas Harkuma hin qabuuti. kun egaa hordoftoota keenyaa kuni shaaguleedha. Kanaaf kuni fira kiyya hedduu nama kabajuu fi nama jaaladhuudha firallee akkasuma immoo isa dura dhaabachuu hin danda'u waan inni naan jedhu irraa of duuba hin deebi'u waan kana balleessi naan jennaan hin balleessa. Irraa dhaabadhu naan jennaan illee hin dhaabadha. Kunoo innis na dura jira amma isa faarsuuf yookaan immoo dhaadeessuuf miti. Maaliif dubbii tana kara nagaatiin finnaa dhaabadhu inni naan jennaan dhaabadhe. Dhugaa rabbi yoo dubbannee nama kana agartee qaama kiyya agartee sunis qaama kiyya jedheetiin qixxummaan laalee dubbii xumurarra geennee osoo asiin sirna jaarsummaa laalluu asiin waan biraa dalaguun guyyaa takkaami guyyaa lamaami yeroo hedduu agartee dhaabbachuu didanii asiin waan biraa dalaguun anas naka kaafti utubaa naga dhiiban qabaa haga dhiisan qabaa jedhe. Ana wani na ajiifattan hin jiru yoo na achi isa kana yoo taate agartee miidhamaadhaan taa'i nagahuma nu wayyaa jedheeni gorsee agartee mataa keessas gannaa dhawamee ajaja kiyya guutee obsi jedheeni dhoorge jechuudha. Anillee ammoo manguddummaa keessa utubaa gadhiiban qabaa gadhiisan qabaa duraa sanitti seene jechuudha. Kanaaf sirriidha maaliif kunoo maatii kee akkas godhame sanillee gaafa sanillee inni asin turre gaafa sanii yoo deebi'ee viidiyoo san argee ni maraate dhugaa rabbii sanuma osoo arguu deebi'eeti dhaabadhu miidhamutu caalaa nama miidhura miidhamuu caalaa naan jedhee akkasitti mataa keessa na bu'ee dhaabadhu naan jedhee dhaabbadhe. Roorro akkana geettuu wallaalle jara na roorro akkana geettuu namni akkanatti namatti roorrisu. Amma dhugaa yoo dubbanne jechuudha roorro tana guutuu namatti roorrisu namni namaa jecha isin dhaabata. Fira harka darbanii deemuu faayidaa hin qabu. Ani kanatti aanu kana inni illee natti aana garuu kanatti aanu kana mataa keessa gadi qabee aga barbaadu miidhame. Waan fedhan si haa godhani nagahuma caala taa'i jedheenii warwaachaa ture. Na ajajamee haga lolaa darasii wal lole jechuudha. Na ajajamee dhaabbate namni asii waan biraa maal dalaga namaaf nama addaan kutuu maa yaala namni kuni ani manguddoodha manguddoo keessaa isa tokko nama agartee obboleessi kiyya gadi qabe nama qaama kiyya gadi qabe dhugaa rabbii yoo dubbanne jechuudha maali roorroon akkana gette waan iyyuu wallaale waan maa iyyuu wallaale dirqi namatti roorri isaa namni amma wal malee hin jiraannu taa'a rabbi sodaadhaa jedheeni warwaadhee duras
bara malale dubbii san akkuma ati naan jette gaaf sanillee ibsa dhaabadhu dubbii takkan godhini miidhamtullee miidhamii nama miidhurra miidhamuutu caalaa naan jette akkasitti naan loltee ka jette an dhaabadhee maammee fi mucaan hojjiru sanillee dachaasillee tasgabbeessee mee ijoollee dhaabadhaa khalaas anumatu miidhameemi khalaas mee dubbii tana gara nagaatti finnaa nama biratti illee jibbaman fudhannu nagomatu caalaa jedhee badiisan hunda dhiisee meeshaa akkasiin na jalaa caccabsanii kompiitara cabsanii kaameeraa na jalaa caccabsanii osoo fudhatanii itti fayyadamanii nan dhukkubu yaabo caccabsuu santu garaa na gubu. Na akkaataan itti beekamuun anis dhugaa biyyoo dubbannee walqixxummaa sana amma roorroo hintuni akka addunyaatti natti fakkaata nama wajjin nyaatantu nama nyaataa laakiin ammoo kanas osoo hin qabin sanis osoo hin qabin yaale dadhabee wani naa beekuu qabdan jechuudha. Bakki tolaa qabdan irraa mataa kiyyaa doorsisuu danda'a laakiin ammoo haka fedhan haarsoorsisan malee yoo naa achuma ejjennoo isaa wajji dhaabbadhee fudhadha. Nan ajiifatina dura manguddoodha amma ammoo maa akkana dalaydee naan hin jedhina isinillee beeksise ani akka gara gama kootiitti jechuudha walqixxummaadhaan dalage seenaa hin qabu amma kuni keessa kutu roorroo nama dhufte agartee jilbifatanii taa'anii hin jilbifatanii fi irraa hin dalaga ani mataa kiyyaanuu isatti hin barbaadu dhiisa naaf dhiisa laakiin seenaa kiyyan balleessina. Dura manguddoodha amma ammoo akka namaa ta'e naan hin jedhina. Lama maamee wanni qabaniif agartee bire maamee wanni qabaniif haguma inni harka isaaniitiin na fuudhe mucaa san barbaadanii akkasii bara beellama na bira dhufuu ka'ee bara mucaan bara na bira itti bilbilee osoo na bira dhufaa jiru bara osoo na bira dhufaa jiru karaatti qabanii ana irraa dalagaa wanni dhanuu kaabsanii makiinatti darban. Wanni si aarsu hin jiru ana ammoo ammallee borullee siin jedhaa jira hin jarjarin ammas barbaannee dhabneemi. Bilbilii naa godhee ture yeroo sana mashkuula reefun tana beeytanii bakka takka dhayneeti achi mucaan Ahmadiin isiniin jedhu suni asitti mana kana naqanii noon jedheeti achi san dhufnee yoo dhaynu achillee baafatan ila ni baatanii boolla feete yoo seentan abadan harkaan baatanii wallahi nagartanii rakkoon hin jiru isinilleen hordoftoota kiyya du'aa naa godha mucaa san immoo akka kotteen irraa cabu hin barbaadu kottee irraa cabsitanii Mahammadiin walii gayyaana isin jedha dhugaa rabbi walii gayyaana akkana isin godhu hin beeku. Keessattuu abdi wal beena abdi taa'i keessattuu baay'ee tokko si kabaja taa'i sababa kan kee agartee namni biraallee sirra dhufee sababa kiyyallee sababa isaallee namni biraan irra dhufee mashaakila guddaa ta'a rakkoo walii dhoofnu taa'i. Antanuma si dhaama durallee akkuma si barbaachaa turetti ammallee tanuma si dhaama seenaa kennas hin balleessin seenaa tokkummas hin balleessin waliin qoonnu ammallee taanaan borullee taanaan ani wanni irra guddaa sodaadheetiin duuba deemaa jiru akkuma gorsutti dhahee akka malee godhaafi wanni inni deemuu waan biraati an ammoo roorroo tana qolachuu barbaanne akka nama tokkootittis qabeetumaaniin agartee seeraaf heeraanillee gaafatuudhaaf. Ta'u amma sun bira kuttee keenya inshallah rabbi sinaa milkeessu jedhaati du'aa inni godha ammas barbaachisa keenyatti itti fufna kunoo manni jirus mana munoo magzala wayiiti achi seenneeti yoo tasa asii onna kan jenneeti fallee gamaa gamana ibsanne achi gaa hin jiranii baafatanii ila naa dhaamsisinidha mammallee irra deebi'ee eessa'uu deemtan eessa'uu yoo magaalaa kana yaatan malee magaalaa tana keessa waliin hin jiraannu nagatti.